ጉድ ምነው ማይን ጆል dhageessaniittu qomu አዳምጡ እንዳትሄዱ ተረጋጉ ሰከን በሉ እስኪ ሩታና አብርሽና ኢፋ መዝናኛ ቦታ ነው ወይስ ምንድነው? የት ነው የሄዱት? እነ ዳኔ እና እንዳያችሁ ነው እና ማነው ስሙ ዲብ ሀርሜላ እነሱን ተከትሎ እነሱ በኋላ ተከትሎ የሄዱ ነው። መንገድ ላይስ ቆሞ የት ነው የምትሄዱት? የሆነ ነገር ማደረግ ይችላል። ለምንድን ነው የምትሸሺ? ለምንድን ነው የፈራሹ? ያሉ ሩታን እያስጨንቁ ነው። እንዳያችሁ ነው። ህግ ቦታ እንሄዳለን ያሉ ነው። ኒድ ያለ ነው። ኢፋ ደግሞ ደረቱን ነፍቶ እነሱ ደግሞ የተጨነቁ ነው ወይስ ጠፋብኝ? አረማርኛ ሂዲ በቃ ምን አረጋለሁ እንግዲህ። አረ ተው ባካችሁ። አረ ወገን ተው ወገን፣ እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ምሬ ነው። ተው እኔ እንጃ በጣም ግን አሁን እንዳያችሁ ድራማ እየሰራችሁ ነው። እውነት አብርሽ አሁን ራሱን አያውቅም። ራሱን ማያውቅ ሰውዬ እንዴት ይወራል? እንዴት የሰው ስም ያውቃል? ድግምት ነው ያላችሁ ነው እኮ። ለምንድን ነው አንዳንድ ጊዜ ሱብሃንአላህ እንዴት በጣም ይደብራል። ሰላመታ ሲንጋፈዴ ራመን አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ አከም ጅርተን ኡመተ ቃሊ መተቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? መቴናል እንደለመደ እንግዲህ እንዴት ቆያችሁ እናንተ? እንዴት አላችሁ? እንዴት አያችሁስ? ግርግሩ እንደቀጠለ ነው። እንዳያችሁ ነው። ምን ትላላችሁ እንግዲህ? አንዱ አብርሽ ተጎግተዋል ያሉ የጮው ብዙ አሉ። ደግሞ አንድ ግማሽ ደግሞ ሩትዬ የኔ ጀና ያሉ አሉ። ሩትዬ ዛሬ ሳይሆን ድሮም ጀና ናት። ብቻ ነው የጋፈጠችው። 2 ዓመት ወይስ 1 ዓመት? 1 ዓመት ነው ውርኩስ ሆና ነው ብቻ ነው የተጋፈጠችው ነው አለቱ። አብሮ ጎደኛ ነው ያሉ፣ አብሮ የበሉ፣ አብሮ ሁሉም ነገር እያደርጉ እሷ ጋር በፊት እሷን ሸሽቶ ሄዶ ሌላ ተንኮል እየሰሩ ነው እስካሁኑ። እጇ ላይ በልቶ ሌላ ነገር ነው እስካሁኑ የወሩት። ግን ፈጣሪ አላህ ወላሂ አንዳንድሽን ዋጋሽን ታገኛለሽ። ጊዜውን ጠብቂ። ሁሉም ነገር ጊዜ ነው። ጊዜ ሲደርስ ደግሞ አንድሽን የዘራሽ ነው የምታጭዱት። የዘራችሁ ነው የምታጭዱት። ታገኛላችሁ። አሁን ብላችሁ ደግሞ ጠንቆለኛ ሰራች፣ መተት ሰራች፣ እንደዚህ ያረገች፣ ልጁ ጅል ሆነ፣ እንደዚህ ያደረገች። አራን አላያችሁም? ተረጋጉ። ወይስ አውቆ እንደዚህ ቢሆንስ ምን ታውቃላችሁ? አሁን ፈርቶ በቃ እሷ አሁን ወደ ሀርሜላ የሚመለስ ፈርቶ ይሆናል። ግን ደግሞ ድግምት የሰራ ሰው እንደዚህ አይደለም። አብሉ የወለቃችሁ ቀን ምንም አልሆነም። አልደነገጠም፣ አልወደቅም፣ አልጨውም። ዝም ብሎ ኖርማል ነው። አከመከም ዱቢ አከመከም ይላልቱ አርጊታኒ ሀራ ኢፋፊ ሩታን ወልቀበተኒ ኤጋ በከ ጠባቴ ተዘናነኡ ዴማ ጅሩ ነቲ ፈካታ ቡዜ ፊ ዳኔን አኩመ ጀዴ ዳኔን ብራነፉ ጀዴ አደቴ ጅራ ኢንገደዮ አኩመ አርጊተኒ ተከተለኒ ዲብ ታኒ ዳኒ ታኒ ሀርሜላ ታኒ ቡዜ ታኒ ከራረት አበቺሰኒ ኤሰደቁፊ ወጂ ከቤታቲ ሶዳቴ በቀታ ጅርታ ገነማን ካቴ ጀቻ ጅሩ ኢፋኒስ
maaltu sin gashee inni fayyaasaati jedhaa jira. Hin deemtanii eessayyuu inni nuti isa barbaannaa isa fuunee bakka geessu nu qabna. Qaxaroon keenyi ganamattidha. Sin immoo ati immoo wajii kee beektaatii annati baqattee mucaa ganama kanaan eessa dhaqachuuf inni kaachiste jettee jirti jechuudha buzeeni. Diibis immoo eessa dhaquu fi innati kaate ganama kanaanii jedhee jira ruuttaatiini. Egaa diibii abrishiitiin amma yoomitti annati jaraatiin deemtu hanjaraatiin marra'amtu dura ati nama akkasii miti kan si beennu amma yoomitti jarri taa'ii yoosiin jedhan teessa ka'ii yoosiin jedhan kaataa amma kamitti amma yoomitti nuti han barbaannu abrishi amma toon ta'in abrish durii barbaannu tatee fi nuti qaxaroo qabna har'a eddeessi geessinu jechaa jiru. Xabala geessu ta'e bakka isaan geessan hin beeku ganama irratti jedhaniiru sirii. Kana jidduutti immoo jarri immoo bakka biraa deemuuf bakka xabaa deemuuf makiinaa kaafatanii jiru. Makiinaa tokkomaatiin isaan nama wal jala kaanii jiru. Nam tokko miti gurubbii qabu jechuudha. Hundumtuu ruuttaa kuffisuuf waan hin goone hin jiru. Garuu immoo kuftee hin kuftu ruuttaani har'a miti dur gizee qobaashee gizee ulfaatiyyuu hin kufne darajaa kanarra geessetti. Ammas immoo boorus immoo rabbitu jiraa fi ruuttaaf jechuudha. Maaliif yoo namni nama kuffisee rabbiin nama kuffisuu jechuudha. Yoo namni nama gatuu barbaadu rabbiin nama gatu dhugaa rabbii. Achirratti abrishiin akkas gooteetti hin goonee rabbii sanaa fi isaantu beekaa jechuudha. Garuu immoo akkanatti fakkaatetti abrish kaleessa gaafii gaafatame isaantu akkas jedhi akkasiin jedhuu jennaan jedheera. Argitanii jirtu natti fakkaata viidiyoo sana garuu achirratti jechuudha. Ani immoo akka gootti akka nam tokkootti akkanatti ifetti abrish sobeetiyyuu akkas ta'a wayiin immoo harmeerra dhiisuuf waan jedhu dhabee waan akka kanaa akka nama waa ta'e baqqaama jedhee dhaggeeffata haasaan haasa'u. Nama of wallaale miti nama maqaa namaas wallaale miti hin beeka namni tokko immoo dedigimtiitti hojjetanii inni xibee zimin jedhu waan barbaade kana akkuma argitan jechuudha. Gaddallee gizee mormarraa baasan sanas waan tokko ta'an hin kufne hin iyyine hin boonye namni koo gizee itti waa hojjetamu gizee irraa kaasuuf jedhanii namni kun hin iyya akka nuti arginetti jechuudha. Inni kaan hin kufa inni kaan hin iyya inni kaan waan baay'ee ta'a jechuudha. Noormaalii ma abrishiin inaasa nama maqaa namaatiin hin waama hin dubbata nama wallaal maali akkam wallahi giraa nama gabbaadha dhugaa rabbi wallahi. Namni immoo jechi jibba ruuttaaf daangaa darbanii waan miidiyaarra haasa'amu wallahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Hundinuu qottoon muka jigeetti qottoon baa'ataa jedhe mammaaska Oromoo kan jedhame jechuudha. Ruuttaa irratti waan baay'ee baa'atee jira amma sa'aatii kanarratti jechuudha. Dhugaa rabbi hundumtuu xonqaayii ooltii eessa ooltii mana eessaa ooltii Sudaanii ishee maalii ishee innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Rabbitti amanaa dhugaa rabbitti amanaa. Fakkeenyaaf iyyi keenya hin argine itti godhamuu isaas hin argine mikinaata isaa hin beeknu nuti maaliif faraajii fi qoraacii taana yeroo hundan jedhe. Maaf hamuumannee akka argine kana namarra kutuu namarra naquuf fiigamaa ilmi namaa. Mee ilaamee dhugaa rabbitu beeka hundaayyuu hojjetteetti tees sobeet akkas taate ana akka kootti akkanatti fee tokkotti. Akka jedheetti deebuu dhabee ruuttaas dhiisuuf akkasaa wallaalee harmeellaas dhiisuu akkasaa wallaalee sobee akkas godhata natti fakkaata akka kootti jechuudha. Yoo mana keessa nagaadhaa jedhu ifaan fa'a. Amma nagaa isaatii fayyaa isaatii jedha har'ayyuu ifaan akkuma argitan kana. Jara bira gahee beekaa luqus jedhamoo akka garaa kootti akkas jechaa jira. Rabbi kanatu immoo beeka dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gaddisiisallee nama dabbarallee jechuudha. Akkuma argitan egaa seera sin geessinaa fuutanii deemtanii jedhanii. Gara seeraa walaqatu ta'een beeku diib isaa wajjin makiinaa yaabbatee jira. Buzee fi harmeellaa fi daaneen immoo ol faana daaneen makiinaa oofaa. Daaneen waan ati ruuttaarraa argatteettu ani hin beeku. Daanee as fakkaata achi fakkaata haaduu qara lamaati. Akkasitti sin enne nuti daanee dhugaa dubbachuuf. Daaneetiin ani akka kanaatti hin enne garuu. Ruuttaan balleessitu ta'es ruuttaan dhugumatti hojjetteetti ta'es walii isaa otoo hin barin.
waan an tokko addaan otoo hin baafatiin gizee kana ruutaa irratti xammaddee qabdee obboleessi haadhoon tiruu tokko keessaa yubayee waan taanetoo jedhu duuba sheera ati ruutaa irratti xaxxu daane dhugaa rabbii hinuma argatta wajjii keetillee hinuma hin fagaattu baraa ishin nama harkuma irratti nama deebiti waan gaarii namaa oolantees gaarii ma ofiitiin yoo shirri namaa oolantees shirri ma ofiitiin jechuudha dhugaa rabbii nama gaddisiisa ruutaan na gaddisiisa rahimmaan ija na guute jechuudha wallaahi akka nama hatteettu duubarra katattalu bakka isheen baatee faana dhaa jiru nama jalatti hidhanii nam tokko sadii miti han jalatti hidhameeru ruutaa jalatti jechuudha dhugaa rabbii maaf dhaabanna beenaa hin deemnaa jechaa jira Abrish kanarratti diimma amma yoomitti isaaniitiin bultaa jechaa jiru. Egaa rabbi sanatu beeka nuti hin beennu sanas ta'e hin beennu mee dhugaan bakka jirtu dhugaa rabbi haa baasu. Wallaahi yoo Abrish miidhamaa ta'e dhugaatiin ta'e dhugaasaa rabbiin haa baasuu fi yoo dhugumas waan kana keessa ta'ee jiraatee jechuudha. Kanarraa kan nafe nuti hin argines isumaaf ajajee isa akkas ta'e jennee waan nama